Hadiisa ajaa'ibaa. Dhaamsa gartee Jibriil alayhi salaam rasuulaaf dhaame salawaatu rabbi salaamu alayhi. Hadiisni waan ja'u rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi ataanii Jibriil. Jibriil natti dhufe. فقال waan jee يا محمد صلوات ربي وسلامه عليه عش ما شئت فإنك ميت. Hanga feete jiraadhu, ni duuta. وأحبب من شئت فإنك مفارق. Abbaa feete jaaladhu, feetu ilmaan kee jaaladhu, feetu jaartii tee jaaladhu, feetu biyya tee jaaladhu, feetu gosa tee jaaladhu, feetu abbaa feete, waan feete jaaladhu, فإنك مفارق. يوم من الأيام dhiiftee deemte. Kam tujjaarri meeqa gartee fooqii 20, 10, 15 biraa abuyyadii takkaan qabrii gakkeessee biraa deebita. فلا تغتر بالدنيا يا عبد الله. Nama hedduu deeyde duniyaan. Abbaa feete jaaladhu, dhiiftee deemta. واعمل ما شئت jeen. Sadaffaa, waan feete dalagii فإنك مجز به. Khayrii dalayde, sharrii dalayde, rabbiin galata sii galcha. Eenyu jaan? Jibriili jaan. Eenyu ni jaa? Rasuulaan jaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Afraffaa, واعلم beeki أن شرف المؤمن قيامه بالليل. شرف kabajaan nama muuminaa halkan dhaabbachuu. Kabajaan nama muuminaa halkan qaatiraa TikTokii fi Facebook irra buluu miti, halkan jimaa qama'aa buluu miti abadan. وهذا ليس من الشرف وهذا أمر سفهاء لا شك في ذلك. Dalagaa gowwummaati, dalagaa doofummaati, dalagaa jaahilaati halkan waan hin taane jala buluun. وهذا أقول لك بكل صراحة بدون خوف. صداتك كما ليست من أدقي. شرف المؤمن، وهؤلاء ليسوا بمؤمنين، درجة مؤمنان جيني. شرف المؤمن قيامه بالليل. Kabajaan nama mu'minaa halkan dhaabbachuu. Kabajaan nama jaahilaa halkan waan hin taane irra qaatiraa bulu, waan hin taane jala taa'u. Shanaffaa, واعلم أن شرف المؤمن استغناؤه عن الناس. Kabajaan nama mu'minaa namarraa duroomu. Deemee gaarisaa deemee dalagachuurra, bishaan fe'atee deemee magaalaa keessa deemee gurguruurra, karaara dhaabbatee waan barcaa kadhachuu dalagaan isaa waada hin qaanfatu. Kanarra waan si kadhachuun qaanfatu, deemee dalagachuu ni qaanfata. Ajab, ajab! Numa dhufte abbaa, dhufnaan numa dhufte duub. إذن الوصية الأولى, dhaamsi duraa, خمس وصايا, dhaamsa shan. أمين الله في السماء أوصى, ni dhaame. Amanamaan gartee samiidha amanamaa dachiitiif dhaame. Amanamaan samiidhaa eenyu? Jibriil alayhi salaam. Amanamaan dachii tanaa eenyu? Muhammadun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. فجبريل يذكر محمدا. جبريل رسول الرتي muhaadaraa godha, gorsa gorsu jira. Waa shan dhaameef. Gorsi hedduu barbaachisaa. Ani aalima, ani beekaadha, maali wanni jaamaan jiru? Taa'ii caqasi, waa taa'ii waa baradhu, jahli wa rabbin gabbarin. Jibriil alayhi salaam rasuula gorse, يذكر محمدا، ومحمد صلوات ربي وسلامه عليه يذكر أمته. رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه أمة isaa gorsa. مصداق قول الله سبحانه وتعالى، ربي maal jee؟ وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yaadachiisi, yaadachiisuun mu'mina fayyaddi. Yaadachiisi, yaadachiisuun muslima fayyaddi jenne. وذكر, yaadachiis, فإن الذكرى, yaadachiisuun tun mu'mina fayyaddi, nama imaana qabu fayyaddi. Dhumatti hangasu. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى، ربي maal jaa؟ فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر, yaadachiisi, بالقرآن, quraanaan. Wanni ati nama yaadachiiftuun Quraanaani, hadiisaani. Maali wanni biraa? Wanni biraa maaltu jira? Khuraafaata waan biraa odeessitaa? Nama gorsuuf waan biraa odeessitaa? Fadhakkir, gorsi, bilqur'aani man yakhaafu waciid, warra gartee aakhiraa dinniina Rabbii sodaatu yaadachisi, gorsi. فذكر فإن الذكرى، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. إذن فالوصية الأولى، dhaamsi duraa: يا محمد عش ما شئت فإنك ميت. يا محمد رسول صلوات ربي وسلامه عليه، جبريل جان hanga feete jiraadhu، فإنك ميت. وهذا مصداق قول الله سبحانه وتعالى: إنهم ميت، إنك ميت، atillee ni duuta، وإنهم ميتون، atis ni duuta, isaanis ni du'an. Maal si booda turan seete? Atis ni duuta, isaanis ni du'an. Tokko kataa'u hin jiru, namuu deemu jira. كم من الرجال، dhiira meeqa ka gartee qabrii geessu jirru, warra filaayitii eeggatee, filaayitii duniyaa eeggatu ta akhiraa dura baatee gartee geessine hanga qabaa, hanga qabaa. Nama fayyaa qabu kan nuti gartee Maachaakos geessu jiru hanga qabu, xiqqaa fi guddaarraa. أين الاستعداد؟ Qophiin eessa jirti? إذن duuba Rabbi سبحانه وتعالى maal jaa? كل نفس ذائقة الموت، lubbuun cuftii du'a dandamtu. فالكل سيموت، namuu ni du'a، إلا Rabbii tokkicha malee namni hin duune hin jiru. Tanaaf Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee: أكثروا، heddummeeysaa، من ذكر هاذم اللذات، aboo heddummeeysaa du'a tana gartee. هاذم اللذات، قاطع اللذات، شهوة sigalee mi'a murtu. Fooqii feeta, ilmaanii jira, jaartii jira, paaraadoo teetii jira, makiinaa gartee V8 deemta, waa meeqa duniyaa tanarraa galuun feetu. Ganama fiigee maal je'ee, nyaata kaan nyaatee kaan hin dulloomne je'ee, eessa jalaa baata? Dulluma jalaa eessa jalaa baata? Ciik jettee, cirik jettee, wanni cuftii expire date qabdi abbaa. ولكن dhiira namaa jechuun kami itti dhufna. إذن namni tarkaanfii irratti du'a yaadatu, nin du'aa lubbuu isaa tanatti himu، يستعد، abbaa ni qophaawa. Asrii dhufee salaata, makriba dhufee salaata, ishaa'ii dhufee salaata, subii dhufee salaata, taa'ee Quraana qaraa, taa'ee zikrii godha, deemee dalagaa isaa dalagata, afaan tuulee ganda keessan taa'u. Tanaaf Abdallah ibn Umar waan jee: رجل سأل، ni gaafate gurbaa warra ansaaraa tokko، فقال: يا رسول الله، من أكيس الناس؟ Namni akkaan aqlii qabu eenyu jennaani. Namni akkaan aqlii qabu eenyu jeen. أكيس الناس أكثرهم للموت ذكرا، namni akkaan aqlii qabu nama gartee du'a gartee yaadachuu heddummeessu, nama du'a yaadachuu heddummeessu sani. Warri kun namni amma du'a yaadatu ni duutaatti himu hin beeytu. Amma salaattee gabbaatee waan si mudatu beeytaa? Nammeeqa hagaraa gartee haati ergitee dukkaana deemu, ka goommaan makiinaa kaan jalaa utaalee, goommaan guddaan kun utaalaa dhufee isa gartee macalaasee cal godhu gus, hogguma sani cal godhu, ka kaan waa irra kufee gartee du, ka haadha reefka galchaniif hanga qabaa. بالله عليك, hangan qabu. إذن أولئك، warri gartee aqlii qabu, warra gartee heddummeeysu du'a tana yaa heddummeeysu، أكثرهم وأشدهم له استعدادا لموت، warra du'aaf qophaa'u. Zuurii yoo salaate, asrii salaatu kiyya Rabbi haa beeku je'ee sirrii salaate, odoo zikrii godhu, odoo Quraana qara'u, ru'iin keessaa baati. أولئك، warri kun أكيس الناس، irra coolleen namaa aqlii warri qabu isaani. ذهبوا بشرف الدنيا وشرف الآخرة، warri gartee. Duniyaa tanattis kabajaadhaan, akhirattis kabajaan gartee duniyaa tanarraa kabajaan deeman. Miliyeenara salaata isaa salfii duraa salaata, quraana isaa qara'aa, zikrii godhaa, miskiina gargaaraa, ni dalagataa, dukkaana cufee dhufa. Keenya jimaa qamaa ganda keessaa dhufee asriin salaatu hin salaatu salaata. Achitti jimaa afaan kaayata, karaarra taa'a yoo fedhe. Fedhu karaarra taa'ee qamaa, fedhu mana qamaa. Ma'annisaa laa yataharrak abada. Sossohee dhufee salaatu abadan. Ajab, maaltu masgida kana duwwisa? أليس هذا من حب الدنيا؟ أليس هذا من الجهل؟ تولى الأمامي كم eenyu beeka gartee khaatimaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala nama tolchu? Waan naan jee tokko dheengadda sheekha naan jee, zamana gartee nuti teenyee qamaanu jee, kaaseta adda addaa kana gartee kaaseta afaan Amaaraa kana libbeen jaanii kaaseta kana gartee taa'ee jimaa afaan guuttatee isaa jijjiira jee, isaan nuu jijjiira jee, kana keessaa baasee kaan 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 naqa. Oduma akkasin naquu nutilleen mirqaanneefiif jenne, inni akkuma ciqilfatetti ruuhin keessaa baate jedhe. Bilaalee kalaal. Waan sirrii waan hin ani beeku siin jaabar. Maankaadhaan afaan keessaa jimaa keessaa guuru. Haadha huwa. Eeysa beeyta atis khaatimaa si tolchuu fi gartee si tolchuu dhabu? هل أنت تموت على الطاعة أم على المعصية؟ Ibaadaa Rabbii irra duutamoo maasiyaa irra duutan beeytu? Odoo wallee dhaggeeffattu ru'ii si keessaa baati. Odoo TikTok kana gubbaa iyyitu ru'ii si keessaa baati. Ittaqillaa yaa Abdallah. Yaa gabricha Rabbii. Duniyaa tanarra waliin dhufteef للعبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إلا ليوحدون. اتق الله يا عبد الله، يا gabricha Rabbii، Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu، Quraana qara'ii، salaata salaati. Khayrii dalagi. Dalagadhu, ibaadaa dalagadhu, akhiraa dalagadhu. In beeytu waan Rabbiin gartee itti khaatimaa si tolchu. Waan irra duutu hin beeytu. Idan maali jechuu amma ammatti انتبه انتبه يا أيها المسلم، dammaqi، فالموت قادم، duuti si dhufu jirti، لا شك في ذلك. Garri ati jalaatti dheeysitu numan jir. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. سكرة الموت، شدة الموت، ذلك ما كنت منه تحيد. تأتي ديست تنكن رفت زت رفت akkana jaan agarree warra gartee ruuhin keessaa baatu ka kaameeraan kartee kaasu akkana jaa, oduma ja'u dib lafa jee ruuhin keessaa baati. اتق الله يا عبد الله، yaa gabricha Rabbii, waan irra duutu hin beeytu. Ibaadaa Rabbii tana jabeessi. Amma ammatti salaanni oksijiina keeti, quraanni oksijiina keeti. Akkasi fudhadhu, sammuu teetii seef godhi. Salaataan hin taphatin. الذي لا يصلي كافر، kaafira namni salaan, namni salaanne kaafira. Akkami salaata dhiiftee ganda keessa teessa? Maal nu dalayda? Maal gaara qottamoo? Maal godhu jirta? Illaa teesseetuma gartee waan namni achii si ergu nyaachuu malee achi deemteen dalagattu, dhuftee ibaadaan gootu. لا دنيا ولا آخرة. إيش يا أخي؟ Maaluma boo, maaluma qoomii. إذن وجاءت سكرة الموت بالحق، والحق أنك تموت بالحق، الحق أنك تموت. Dhugaan ati duu، dhugaan wayta dhufte ati duu. وجاءت سكرة الموت بالحق، والحق أنك ترى عند الموت ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. Wayta ruuhin si keessaa baatu ati arku malaayikaa gartee rahmataa، malaayikaa ibiddaa. والحق وجاءت سكرة الموت بالحق، والحق أما قبرك روضة من رياض الجنة أما حفر من حفر النيران. أما قبري انت قبري قرتي caffee jannataa ta'u، أما caffee ibiddaa ta'u. إذا ماذا تنتظر؟ Maal eeggatta? Maal eeyda obboleeyso? Wanni ati eeydu takka hin jirtu illaa gartee kara Rabbii deebi'uu malee. Tanaaf Rabbii سبحانه وتعالى خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni du'a uumeef jiruu wanni uumeef asirra maal daleeydaati? Maal khayrii maal daleeydaa? Moo ustee ganda keessa taa'u ati duniyaa kanarra wani dhufteef teeysee wallee caqasuufii miti.